Ana waan ta'eef jecha siimuu taneefuma irraachuu kaayi. Hamzaat akka siimuu harkatti argitee ni beeytaani. Inni wanni siimuu hin barbaanneef waan barataa kaayyoo qabu waan ta'eef jecha. Kanaafuu atiillee barsiisaan keessan barsiisaadha. Barsiisaan keessan kaayyoo isaa galmaan gaatee jira. Barsiisaa waan ta'eefuu siimuu qaba. Ayyeetu waan gaariidha garuu maaliin siif dhaama? Akka obboleettii takkaatti ani eenyuuf jechaan umrii tanaan barumsa? Anis akka keessanii barachuu ni barbaada. Isiniif jedheen barumsa kan waddaan muree hojii oolee dhufa. Kanaafuu akka isin barattaniin barbaada. Siimuuntu wanta akka waan sii gootu hin qabdu. Faayidaa takkaillee siif hin qabdu. Kan faayidaa sii qabu barumsa kan kee qofa. Wanta an barbaadu isin barumsa keessanitti akka cimtani. Akka isin nama taatan. Akka isin mataa ol qabattanii deemtan nama taatanii san barbaada. Isin akkana naaf taanaan anaaf gaadhaan tiyya rakkoo hin qabdu. Kanaafuu barumsa keetitti jabaadhuuti waan biraa waan siin mari'achuu barbaadu tokkootu jira. Maali? Maalidha? Sitti ma? Ooyi, naaf mari'achuu barbaaddaa mi? Waan barbaadnetti maan obboleessan tiilaa? Kanaafuu obboleeyyan jechuun nuti amma wanam takka wayii qabna? Gaachana walii taanee, hirkoo walii taanee. Wal dhageenye waliin deemuu qabna. Kanaafuu waan ammaan si gaafadhu nis hin qaanfatinii waan si gaafachuu deema. Nis hin muufatinii sirriitti wanta jiru akkanatti himtu barbaada. Waan haaraa maal seete? Waan baanan kana kaa'a. Tiktook dhiisee jettee misilaa rakkoon qabu rabbi si haa qajeelchuuti. Namni qajeele gaafacha keessaa urgufatu warra urgufatu sanillee ilaaluu hin qabu. Namni kaayyoo qabu wal balawan sanillee waan bahu. Jireenya keessa namni yoo jiraate fa'a. Wayi namni ni jira gaa? Si jira, obboleettii jira, ana jira. Kanaan lalaan obboleeyyan akkanaatiin qaba. Alhamdulillah garuu wanta an jechuu barbaade. Ana obboleessa kan kee ollaa geelee osoo hin taane jaalallee baanan kana fa'a. Namni waa si gaggaafatu fa'a yoo jiraate, namni si dararu fa'a yoo jiraate, maaliif isaan kophaa jiranii jee namni si dararu yoo jiraate akkanatti himtu barbaada. Laga anaaf obboleettii wal jala yaa malee namni biraan jira. Nuti iskuula deemnu iskuula galu bakka mana kana teennaame ni qo'anna. Simuu isaa ilaallu hin qabnu misilkii iyyuu ilaallu hin jettaa. Akkasi. Ayee. Maaliif na gaafadde garuu? Waan si gaafadheef gaa maalii jireenya kana keessatti namni gaafa umriinis dabalaa deemu qaroomina namatti fakkaataa dhufee jira. Maaliif akka shari'aatti si hoote haraami? Maaliif nutiin kun musliima alhamdulillah teenyee carraa keenya yeroo teenye wanti hundinuu yeroo isa eeggatee dhufaa carraa keenya yeroo teenye eeggachuu qabna malee nama hin taane iyyaala alaa beeta dirra ammaa hundi sobduudha. Kanaafuu afaan isaanii. Arrabni isaanii Allah akka itti nama cabsu silaa agartee. Warroota dhiira bareedduuti yammaal siitee waan hin qabne amma harka. Obboleessi fayyammaa qajeelaadhaan rabbi naa qajeelchee alhamdulillah yoom akka dhiiraa jireenya dhiira biraatiin baana. Tarii ammafaa waan hin qabne fuudhee harka qabatee deemee shoppa namaa suuqa as dukkaana namaa si geessee hayya jee fa'a. Siimi ta'ee dubartoonni amma yeroo ammaa irra baay'ee maallaqa tamananiif waan ta'eef jecha an akka ati sobamtu illee hin barbaadu. Akka namni kamuu si sobu hin barbaadu. Qaruu ta'uu qabda. Cimtuu ta'uu qabda. Maaliif ifirraa ilaaluu qabda. Guddattee jirta. Gaarii fi toltuu ifirraa ilaaluu qabda. Maaliif ammana keessa oolee isin bira oolee isin hin beeku waan ta'eef jecha ifirraa baruu qabda waan hundaa'u. Kanaafuu yoo kajiru ta'e namni dhugaadhaan natti himi. Nam takka hin jiru, nam takka hin beeku ifa ta'e. Waliin laallaayyee fayyaa naadee. Akkanumatti qajeelaa yaa fayyaa naadee gabajitiya. Jabaadhu. Thank you.
No. Wey. Asii manni kee? Fuula mana agarsiisnaa nagaame. Nagaame. Kaisuma sin taa in sodaatiin. Nagaa qabdaame? Fayyaa Allah alhamdulillah nagaa. Nagaa qab. Nin jarjara beek. Obboleessi kee sobeetiin biraamee wallaa isaa akkana taa'ee si muulaa nuti jiru obboleessi kee leemma isaan dalagaa sagalan geessi. Duba ammoo dhuftee miidhee kuma kudhan teessuma. Waa akkam godhanii beektaa gaa obboleessi tiisana mana si gabbahu ol seenuutti eessaa dhufte gaa. Neesme. Mootummaa Itoophiyaa san jedhee. Rabbi jalaa si abaasu qofa. Na nagee na qabdaati. Nagee. Hedduu gammadee taa dhufuu qeeti. Akka multi amza. Arra silkii harkaa qabda akka maashaalla. Obboleettiin tiyaarra qofaa jirta. As turtee barreeffu. Mana kaan keessa jirti moo gabbaate? Beeni asiin gabbaateen isaa hin beeni miseejii takkaa seeniif silkii. Miseejii akkam? Eenyutti erge miseejii? Silkiidhaan miseejii seeniif. Numaan dhufe innaan beellamamu san eeguu dhufe malee? Lakkii waan dura kaayyatti malee afaan qullaas hin beeku. Asoob jechuudha isheen bakka isiin deemte ni beektaa? Hin beekne wallaahi gini gabboon dhabdu mee gabbaaneen laata bakka isiin deemte? Bakka isiin deemte yoo beekte hee hoottu hoona jala dafi humaan jiru namuu jiru jettee isiin anatti anan soo ana ka jibdi. Faaja ani turo kanan numan deemu. Maal qaba miti. Afaan qullaa naman keessan kofaa sitti qaadaa wayi. Dhugi gaadu gaanfatini. Maal isa ulaa cabsuu fedhani eenyu? Seenaame? Eenyu akka ta'u barbaaddee turte inte? Maal gootaasi? Maal barbaadde siifan? Maal barbaadaa singee? Maal singee emti deemu booti? Maal singee? Waan singee sun ka booti? Maal singee? Mana kan kee dantaa keeti mana keetii fi si wajjin dhimma nuti? Maal asii gootaati? Isaa. Fayyaa ta'e kaayilumaa waan gaarii naa eegaltee mi? Maashaa Allah leen. Bravo. Maal jettee turte? Akka namatti eenyu mari'anne? Singoorsine? Eenyuuf jecha na la'uula? An ala na ola ati dhiirratti jigilfattee dinaa oolu. Taa'e amma gadi. Taa'e. Akka reedaa. Wala garraayaa hundaafuu. Obelis. Eenyu sinjaa. Maamu mana hin jira. Hayyee. Eessa barteen akkamii wal bartan? Eessa wal barta? Asuma wal barta. Ani tuni qaraatiin naa jirtii fi ala oolee isaan qaraasisuudhaaf ala oolee ni biraa oolee qilleensaaf aduu quufee itti gala. Bilchoo itti fidee. Isiin immoo waan akkanatti naa jirti. Fayyaa deeyaa wala garraama booda anaa fi ati naa agaruuf jiraatta. Yoon akkatti harkaa fi miila kan kee hidhee ulaa sitti hin qollofiin. Maaliin sirraa hirrise? Waan sirraa hirrise ni qaba? Ni qabdaa? Maal dhabdaan? Maaltu isin irraa hanqate? Natti himadhaa? Waan jireenya kee keessa namni yoo jiraate natti mijeessi hin gorsine? Teenyee naasooyne? Siin baana fatihamee gara galimee? Taa'ee akka namatti wanni naa qaanfachuun jirtu silaa duraanuu qaanfachuu qabda ture. Gara gali as. Eessa beeytaa naati? Akkamii wal bartaa? Jibbii teenya maal? Nama beekonaan hin jalle? Siifii obboleessa fayya qofaa? Nuti siif hin geenyu ati ni geessee dhiira jala naannoo geessee jirta? Umrii tanaan dhiira jala naannoo itti mataa eenyuuf gachabsuu deemtaati?
Arruma dhuftee maaliif dhuftee har'a? Anatti hin himtu? Beekuun qabu hawaan ati gootu hunda naayim isiin jeemoo siin hin jenne. Maaliifin siin lola? Anta akka isin hin lole? Keettaa himee obboleessa fayyaatillee. Jechaan sii qabaati homaa siin hin jiru. Maal godhuu haatan kana sila? Maali sila wannummaan dhugu deemu turuun? Akka akkam si godhuuf haatee dhuftee ati? Akkam ta'uu haatan mee silaan dhufuu baannee siin? Wayi maal? Kana dhabdee jirtaati. Saniif maal ayyee maaliif dhufte? Wajjiin barattamoo, wajjiin hojjettamoo, maal si godha? Eessa beeytaan? Takkaa siin lolee antana dura? Gattaayi manarraan bahiin qo'aadhu. Waan sirraa hirratee na gaafadhu, waan sirraa hirisee hin qabaan. Sirra guddoo ta'eetiin sirga bahee dalagee waggaa takkaaniin si caalaa bara. Adaba bartee baggaata ganaati adaba jettee Oromoo. Adaba kan kee bitattee jiraattee irra booda. Dhageessee ta'uu baannaan immoo akkan si godhuuf waan taatu ni agarta. Ati immoo obboleessa fayya. Jecha takkaan siif qaba. Ilma dhiiraati ati. Dubartiin si deesse. Obboleettii teeti, haadha teeti, ilmoo teeta fuula duraati dubartiin. Kanaafuu dubartootan sobina. An obboleettiin tiyya barnootan naa jirtiifin taa'ee eeguu jira malee dhuftee dhiiratti naa jiqilfattee waan biraa keessa jirtiifin. Kanaafuu nama sobuun if sobuudha. Dubartiin sobina. Ati amma akkam godhuu haate mee fakkeenyaaf naa himu kaayyoon ka'e maal dhuftee wal bartan hayyee sambooda haa deemsi akkami? Itti qabattee isin beeku deemu jettee ulaatti cufattee deemuu faatu mee akkasuma zaahiratu hojii dhiiraati beekamaadha. Kanaafuu abbaatu if eega malee namni nama eegee nama hin danda'u dhageesse. Akka hojii ooluuf isin eeguuf himti akka isin if eeganiif malee fayyamma. Beeka.